Rift Valley University Horadoo bayyanannaa gaaddisa gaafa aduu garaa namoogessita qalbii na boorissita gaafa waan nakee yaadu qilxuu guddicha sabaa iddoo bultii gaaf nafaa qaboof qabattee lammii qaroo keenya sangafaa abbaa haqaan hirkifneeree yoo dharri jigsu dhiitee da'oo taateen tiksineeree yoo barri giftu miitee falmataan dhara jibbee dibbee sobduu gaaf ciree gaanfi gafarsaaf kotteensaa gaafa dachee hu'uree yoom dhaabattee nu laalte hin dhiigde malee ati ragaan siif baa'anii ati kennaa uummataati afaan waccuuf qaroon boossu gaaf taate mirree gaafa gaddaa gaafa meenyaa gaaf birmataan hin jirre roorrifamaaf birmattee qaroorraa mimmaa naqxee malee roorroo sodaattee yoom beekta karaa maqxee gaafa muummeen hundumtuu dhiiga dhuguuf suusa'e gaafa namni adda wallaalee nu xiqqeessuuf tuuta'e yoom bulte of dhoksitee jibbamaatum jiraatte maqaa siin malle argattus yoom nurraa sigigaatte gaafa jawween namoomee dhiiga keenya buuqqate gaafa bulguun nu nyaatee afaansaa lulluuqqate yoom faa callistee laalte qoonni kee laayyoo miti yaa qabeenya uumamaa yaa qabeenya oromoo yaa qabeenya uummataa ati kennaa oromooti gaafa abbaan aangoo sobee beekaa keenya xiqqeesse maaltu na dhibe jettee yoom nurraa siqxee teesse gaafa maqaa gurraacha beekaan keenya dhoobbate namni itti dhiyeenya saammoo wajjin deemuuf hoollate alaa waamtee hojjechiifte yoom si danqe humni keellaa jalqaba namaaf taata osoo jiruu kumni teellaa gaafa mooraan diina keenyaa nurratti mari'ate gaafa manni mootummaa sardee nu ari'ate maal na galche yoom jette hojjetaa hojii qabsiiftee barataa adabame immoo gitumsaatiin barsiiftee mormataan dhara didee yoo hidhamu gaafattee isa falmiin dirqamseef abukaatoo dhaabbattee kamsiif himee kam dhiisu ennaa lammii fiixattu harka keessan qabanne deegaa harkisaa duwwaa osoo argituu nan maanne na haa jajaniif jettee waa gooteen beektu takka gaafa lammiif dhaabbattus sedhamneen beeknu bakka 550 miti kitin lolmaa keef yaraadha iddoo namaaf ga'uu kee iddoo sabaaf ta'uu kee jecha keenya gararraadha gaafa beelaa jennu moo gaafa eelaa jennu ree gaafa lafaa jennu moo gaafa nafaa jennu ree gaafa fannoo jennu moo gaafa qannoo jennu ree gaafa golgaa jennu moo gaafa golfaa jennu ree gaafa xaarii jennu moo gaafa aarii jennu ree gaafa bo'aa jennu moo gaafa oo'aa jennu ree gaafa ta'ii jennu moo gaafa wayii jennu ree gaafa caalii jennu moo gaafa maalii jennu ree qaroottiin saba laaltoo eenyu danda'ee libsu kan gaaf kamiisiin jedhu akkamittiin si ibsu gaafa oromoon beela'u makiinaan itti baattee gaafa oromoon eela'u humna taatee fi kaattee gaafa oromoon buqqa'u mana jaartee galchitee gaafa oromoon futta'u yaada laattee naalchitee gaafa oromoon rarra'u luqqeettuun gansin ciisne gaafa oromoon dharra'u takkaas hin gammachiisne gaafa oromoon dhibamu situ watu waate situ aade gaafa oromoon dhiibamu si qoqqooqe insi waade gaafa oromoon boo'u atis dhiiga kee buufte gaafa oromoon hoo'u ofii kee hangaftee dhufte gaafa oromoon danqamu qottoo taatee urreessitee gaafa oromoon laafu haamilee isaa humneessitee gaafa manni dhimmisee keenyaan gamtaa jijjigee gaafa findiqqoon ormaa huccuutti nu diddigee ani jira kan jette abbaa uummataaf sabaa galmeen oromoo guutuun waa'ee dhuma kee qaba kan garasii jennu moo yookaanis kan garanaa kan barasii jennu moo yookiin moo kan baranaa yabbuudha oo seenaan kee gaaf roorroo si arganne yoom nurraa haftee beekta yoom nurraa ustee beekta gaaf hunda nu nanqanne raajiidha barattoonni oromoodhaa yuunivarsiitii keessatti barnoota irraa ari'amnaan kaan haamilee cabanii kaan xaaranii dhabanii warri kaan gaadi'amnaan maqaan ilaalamanii maqsituun manqaaqanii barnoota irraa dhaabbannaan lubbuun qofa jiraatee namni bayee galuudhaaf muka meeqa yaabbannaan bilisummaan dhibullee bilisaanan barsiisa jettee nuuf imaanamte ulee yartuu murattee maqaa ofirraa hin qabne waggaa meeqa dhaanamte innati lammiif taate dilbiin oromoof kuutte jechaan hin safaramu lafa ati jirtutti lafa ati argamtutti lammiin kee dararamu Uummanni guddaan immoo qabeessi abbaa karraa gaarii normaafuu ta'u
mana isaarraa buqqa'uu diinaan dhiibamee ba'uu gurri kee yoo dhaga'u dirraa fi dirree keetiin uummata keetiif dhiigdee maqaa saba kee faluuf halkaniif guyyaa fiigdee waan ati Oromoof ooltee siidaan ati ijaarte halkaniif guyyaa hojjettee inni Oromoof xaarte gombiitti osoo naqamee kitilaan odeeffama madda kooddoo beekumsaa doofaas siin ogeeffama konkolaataatti osoo fe'ame tasaabii kuma caala Rift Valley abbaa sabaa badhaasa abbaa jaalalaa yoon bu'aaf duultee beekta Oromoof buuste malee fiigicha guddaa sana saafaan osoo boba'uu situ nuuf mo'ee galee irraan hambise malee gaarummaan kee himamee amma kanan xiqqaatu dhaabbataaf dhaaboo sabaa eeltee yaasa biyyaaf taatu roggee koo muummee lafaa guddicha Oromoof kennaa umuriin kee haaraa gubarri kee haa dheeratu malee maalum siin jenna hadiida gaafa dhoqqee immittiqne gaaf maraa yaasa hojiiwwan kee kan dubbattu gararraa ati arcummeettiin diina dhaannee hokkoottiin dhadhaabbannu geejjibattiin beekaa taanee riqaa gamootti yaabbannu riqichattiin laga ceenee golgaa ittiin dahanne lakkaawwannuu gaaf maraati kennaa maqaa dhaanne situ uummataaf darbee wabii gatii guddaa kan fale ejjannoon diina falmee beekaatti nu dabale waan ati ofirraa hin qabne kokkuulee sin sararu maqaa kee fi seenaa kee dhalootatti haa taru sanyiin sirraa biqilu dachaa udhee adaraaru siif kan jedhan baay'eedha kan jedhamu hundumtuu kan jedhames singitu bara dheeraa nuuf jiraadhu barri kee haa dheeratu barri kee dachaa bitu waloo falmataa taarraqeenyi cimdi yookaan falmiitii siitiin